Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, kun Hornoo Miidiyaadha. Hornoo Miidiyaa irratti oduu torbanii kan isinitti allalisaa dhaabaati. Hangafoota oduudhaan eegalama. Caalaa Bultumee irratti yaaliin ajjeecha raawwatame. Murteessa gantaa barnoota gannaa hambisuuf ministeerri barnoota dabarse barattoota biratti komii kaase. Amantoonni kutaalee lallaba garaagaraa biyya Oromiyaa hidhamuun paappaasota sinodosii Oromiyaa fi saboota cimsee balaaleffate. Namoonni nu deeggaruuf fedhii qabdan hundinuu nuuf dirmadha jedhu barattoonni maatii harka qalleeyyii Najjoo Alaltu. Artistii Yaared mana isaa keessaa butame. Kun hangafoota oduuti. Amma balleen oduutti dabarra. Artistii Caalaa Bultumeen aggaammiin ajjeechaa irratti raawwatamuu himate. Yaaliin ajjeechaa kun garee faannoo jedhamuun irratti raawwatamuu himate. Caalaa Bultumee irratti yaaliin ajjeechaa raawwatame. Artistii Caalaa Bultumee aggaammii ajjeechaa irratti raawwatamuun himate. Abbaan sagalee kiilolee Artistii Caalaa Bultumee kan maqaan Masoon Qeerransoo jedhamuun beekamu halkan edaa yaaliin ajjeechaa magaalaa Finfinnee naannoo hoteela Qananiisaatti irratti taasifamuun karaa toora FB isaa himateera. Yaaliin ajjeechaa kun garee faannoo jedhamuun irratti raawwatamu himate. Gareen faannoo jedhamu mootummaa federaalaa humna aangoo irraa buusuuf yaalii irra kan jiru yoo ta'u, heera mootummaa Itoophiyaa diiguufis dhimmatti jira. Faannoon mirgoota walqixxummaa sabootaaf sablammootaa kan balaaleffatu yoo ta'e lammiileen nagaa haleeluunis maqaa jawwisa jedhamu moggaafameera. Yaaliin ajjeechaa halkan kaleessaa isa irratti taasifame jalaa miliquun kan himate Artistii Caalaa Bultumee yookaan Qeerransoon miidhaan qaama isaa irratti dhaqqabuu baatullee konkolaataa isaa irratti miidhaan dhaqqabuu himate. Waggaa tokko qofaa keessatti yaaliin ajjeechaa si'a 15 irratti raawwatamuusaa Caalaan karaa toora FB isaa ibseera. Ministeerri barnootaa jijjiirama imaammata gurguddaa waggoota dhufan keessatti qulqullina barnootaa mirkaneessuu jedhee gara hojiitti seene keessaa inni tokko sagantaa barnoota gannaa adda kutuu barana murteessuun hojiirra oole. Murteessa sagantaa barnoota gannaa hambisuuf ministeerri barnootaa dabarse barattoota biratti komii kaase. Ministeerri barnootaa jijjiirama imaammata gurguddaa waggoota dhufan keessatti qulqullina barnootaa mirkaneessuu jedhee gara hojiitti seene keessaa inni tokko sagantaa barnoota gannaa adda kutuun barana murteessuun hojiirra oole. Sagantaa gannaa bara kanaa addaan kutuuf sababiin ministeerichi dhiyeesse qulqullina barnootaati. Yuunivarsiitii Dirree Dawaatti sagantaan ganna barattootaa barsiisummaa hordofaa kan ture Girmaa Tolasaa garuu sagantaan barumsa gannaa dhabuun qulqullina barnootaa ni mirkaneessa jedhee hin amanu. Qulqullina barnootaa mirkaneessuuf jalqabarraa manneen barnoota sadarkaa tokkoffaarraa eegalamuu qaba malee sagantaan barnoota gannaa kan barsiisonni gahumsa isaanii itti fooyyeffatan hambisuuf bu'aa qaba jedhee hin amanu jedhu. Pirezidaantii Waldaa Barsiisota Itoophiyaa Obbo Yohaannis Bantii yaada Addis Istaandarditti kenneen murteen ministeerri dabarse murtaa'e hatattamaan darbe ta'uun ibsuun barattoota barnoota gannaatiif of qopheessaa turan barnoonni gannaa hin jiru jechuun sirrii miti. Murteen ministeerri dabarse sirrii ta'uu danda'u garuu yeroo isaa kan eeggate miti jedha. Amantoonni abbootii aarsaa guddaa kan kaffalaan jiraniif kabajni guddaan akka malu eeranii duukaa isaanii bu'anii qabsoo wareegamaa hanga lubbuu ofii kennuu gaafatu kana taasisuuf jiran ta'uu himaniiru. Bal'ina duuf ayyaantu taayyee. Kutaalee lallabaa fi amantoonni kutaalee lallaba garaagaraa biyya lallaba Oromiyaa hidhamuun paappaasota sinodosii Oromiyaa fi saboota cimsanii balaaleffatan. Kutaaleen lallabaa fi amantoonni kutaalee lallabaa Jimmaa, Wallagga Lixaa, Wallagga Ba'aa, Orroo Guduruu, Wallaggaa, Shawwa Lixaa, Shawwa Kibba Lixaa, Boonoo Beddellee, Ilubbaa Boor, Arsii Lixaa, Arsii Farargee Ba'aa akka dubbatanitti abbootii uummanni Oromoo gammachuun simatee hidhuun aadi maleedha jedhanii jiru. Silaa mootummaan Oromiyaa nageenya abbootii kanneen eeguutu mala ture kan jedhan kutaalee lallabaa fi amantoonni kutaalee lallaba garaagaraa kunneen garagalchoo mootummaan Oromiyaa abbootii mirga uummataa baroota dheeraaf dhiitamaa ture falmaa jiran hidhuu fi hiriirsuun dogoggora seenaa hin daganne akka ta'e himaniitu jiru. Warri sinodosii Itoophiyaa keessa dhokatee hojii siyaasaa hojjetuu fi gartuu siyaasaa sabqeentee deeggiree uummata Oromoo irra cunqursaa mana amantaa da'oo dhatee adeemsifamaa ture habulchuuf yaaluu tumsuun abbootii Oromoo hidhuun akka nu mufachiisee jira jedhan. Abbootii aarsaa guddaa kan kaffalaa jiraniif kabajni guddaan akka malu eeranii duukaa isaanii bu'uun qabsoo wareegaman galubbuu ofii kennu gaafatu kan taasisuuf jiran akka ta'e himaniiru. Ammaa booda bataskaana da'oo godhatanii uummata irratti siyaasa sabqeentee feenuu hin danda'amu kan jedhan kutaalee lallabaa fi amantoonni kutaalee lallaba garaagaraa kunneen biyya lallaba Oromiyaa bataskaanichatti bakka waaqeffannaa qofa taatee tajaajilu.
dilti jedaniir nuti bara 2016 yatti barnota barachuf qoppi sammu gonerra barsisonni kenya fi mannen barnota kenya barana barnota bara 2016 jajal qabuf qoppi barbaachisu hunda gocha jirra kanaf namoni nu degeru barbaadan qalama fi barrule nuf arjomsa jedaniir namoni nu degeru fedi qabdan undinu nuf dirmatta baratota maati arkakalle yina jwaraltu nuti bara 2016 yatti barnota barachuf qoppi sammu goner barsisonni kenya fi mannen barnota kenyas barnota 2016 jajal qabu qoppi barbaachisunda gochaajru barnota kenya barachu nuufanti guddaan barrule fi qalama argachuuda kanaf obboloni kenya barattani bakka daddatti biye kenya fi ummata kenya ogumma qabdanin tajaajila jirtan kannen daldala keessa jirtani fi kannen oji kamiyu keessa tibobbatani jirtan undinu bor guddate bakka keessan buun biye kan tajaajilunu waante fi sini waanti qonuuf garu waan guddaada kanaf barrule fi qalama nuuf gumaachaa jedaniir warren deggersa gochuu fedi qabdan karaana moota dhimma deggersa kana kendeessani qunnamuu dandeessu artist lijared kan qabame polisota federala akkatee fi manayda kam es akkajiru imbeekam balleno duf ayyantu tayi lijared kan yero inni qabamu manaysa walin ture bilbile ture lijared kan qabame polisota federala akkatee fi gaafa dufani qabun midda kam yo karrengenye na time ularu rukutani tikko eknanna mirrabanu gaafa dabamu dallara nu talani galani manaysa ke sa kafudani deeman akkasumas reebicho ma karrengenye na time midda kan qabe yo jurate ulabana jannan cala jallisna fodda sada witi akkatacapsan dubbat kanarra kanafe reebani caccapsani kwamsani fudani yemani tobadi dajede sodate akazede fi dugajiru tu kanate rabbia beku liji yare diserga kabame deme turti sa to kobode bilbile iriya sa kanarati bilbile naga kate fi ida akajiru dubate jira garu manai da kam esa akajiru oma hoson ipsin akabilbile cufena time fula facebooka alex tayera kan kulkulefa kunnen kopile horno media odutorban walin tawse walin tore larisa dabat kopile torba walin anga walite debrut torti gari kabata.